Jalqabaa Umarul Faaruqii adabattiin keessan achumatti itti nuufuufi jennaan. Matuma isaatiif iyyuu. Adabattii haasaa sana adaba haasaa qabattee jirtu sana akkuma sanatti itti nuufuufi kanarra guddisuu, kanarra dagaagsuu, kanarra bareechuudhaan baay'ee fireemworkii wayii kaayyattee keessatti akka itti deemaa jirtu nan argaa. Ana biraa fa'ii haqiiqa haqqii qabda haqinatti qabdu maal inni yeroo hedduu naan mari'attaa. Waan si dhibu bilbilli ati irratti ergite hundi isaa hin bade. Hundi isaa ergan kitaaba sana hanga tokko laale jechuudha. Kitaaba sana hundi isaa hin bade. Tokkoon cabe tokko modduma inni bu'e ni dhabe lafa inni bu'e ni dhabe dhiifaman si gaafadha kan jalqabaa kan lammaffaa immoo waa'ee jarri kun haasaa oolan kana akka biraattiin ilaalan immoo kana jechuun namni waan dubbisuuf yoo hin dubbisiin waa tokko bu'aa hin qabuuf waraqata lakkaa'uun maal na godha maaliif dubbifte jalqaba maaliif dubbisuudhaa kaate jalqaba maal keessatti argachuuf jalqaba warri waa barreessu yeroo argatee barreessee bara Abu Haniifaanii fitaabeerii heera fitaabeerii addunyaa kanaaf namni kaa'e utuu lafa taa'ee itti qophaa'ee miti kan inni qopheesse. Gaalarra taa'eetu barumsaa jedhee bakka tokko irraa ka'ee bakka tokko dhaqaa jiruuti kan inni barreessuu jalqabe. Fitaabeerii heera fitaabeerii addunyaan kun hundi irraa gargaaramaa jirtu kan Abu Haniifaati. Bu'uurri isaa. Dhiirti dhugumatti immoo yeroo Abu Haniifaa kitaabni sun hin qaraamne. Wanni Ibnu Jawziin Ibnu Kasiir gaafa Albidaayatu wanni hayaa kitaaba lafa kaa'u mujallada ammattii kanaa miti namatu hamlee keessatti doomsee naan duddubbatti deebi'e. Namatu keessatti hamlee doomse malee hanga Albidaayatu wanni hayaa jalqaba hanga xumuraatti jedhee namni kitaaba kaa'aa takka mee hamlee dhuma namichi sanaa laale. Hamlee akkamii qaba namichi sana? Mee hamlee inni kitaaba barreessuudhaa qabu addunyaan kun jalqaba hanga xumuraatti dhiira taabbaatu. Eenyutu kana qopheessee beeka abboo? Isaanii rakkoo haasa'u kanaan dura afaan Amaariffaatiin sinkisaar jedhanii kitaaba qabu. Sinkisaar jechuu an waggaa meeqa booddeen dheengadda tafsiira isaa dhaga'e. Maa isiin sinkisaariin kun? Sinkisaaritti ma? Warri waa barreessu gariin xiqqoo barreesse waa guddaa namatti kenna. Gariin immoo waan silaa ilma namaa kana barbaachisu kataba. Laakiin nuti yoo akka mataanu yeroo addaa kana keessatti yeroo keenya sooshaal miidiyaan dhukkee nurraa kaasaa jira. Jara keenya eega hangattiisuuf yaani feesbuukii irratti buna tokkotti barreessu sanaan hin dheerate jettanii maal jarri kitaaba fuula kuma barreessaa jiran ofoo abbaa nagaa ta'aa jiranii jennaan. Maaliif jennaan nuun kun nuun galle ofumaafuu hin galle kitaaba keessa of barbaaddadhu. Lammaffaa ergaaniin siidaamu maa inni kitaaba Umar ibn Faariq qofaa miti. Isa siif barreeffame miti isa sitti barreeffame maaliif hin dubbifne maa? An karaa kana kallattii kanaan kan hin ilaalu. Jarana isa nuu barreeffame qofaa miti isa nutti barreeffame si ilaalaa malee meeqaatama jira wabalu jennee si haasofnu hin haasa'u kam. Bara 1984 maayyii irratti tokko ka'ee kitaaba isaa beeksisu ta'a maqaan dha'u. Beeksisu kam? 84 waa'ee bilisummaa hawaasa keenya irratti bilisummaa barbaacha irratti ka'eeti kitaaba wayii maqaa moggaafatee inaasa wammas kitaaba wayii haasa'ee achi keessaa eega gaafa sanaatiin isa nuuf barreeffame qofaa miti isa nurratti barreeffame kan hin barbaadu jalqaba. Maal nu gochuuf nu ofiin agarru barreeffama ji'a 5 ja'an yookaan if hojii 8 darbe faffaca'e hamma inni nu gargaare barreeffama gabaabaa tokko kan jarri kan harkaa miliqxee baatee jennaanii hamma baay'ee nu gargaare kallattiin jarri ilaalchi mana jarri naazuraan jarri nuuf kaayyatan hawaasni nuuf kaayyate of eeggannoodhaaf nummoo waan akka sanarraa of qusachuudhaaf of eeggachuudhaaf namarratti waan goonuudhaaf of qopheessuudhaaf waan sirratti hojjetame beekuun gaariidha. Kun hundi isaa daawwitiin dhiyeessa kitaaba keessa jira. Hawaasa keenya miidiyaadhaa guyyaatti sa'aatii meeqaa kenninu yookaan daqiiqaa meeqaa kenninu kana tilmaamnee lafaa kaayyannu. Tiiktookiin banamee magaalaan suni biyya guurratee feesbuukii keessaa illee yuutuubii keessaa illee dachaafatee of itti qabatee qaba yeroo ammaa kana keessa. Bakka nu jirutti waamnamu bakka inni jirutti itti dhahinaan gaafii beektotaati. Kanaaf mee magaalaa miidiyaa kana keessa al tokko magaalumattuu gabba'uudhaafu hidhannoon dursa hidhachuu dursa hidhannaa dursa. Kanaaf mee kitaaba keessa mee ofa barbaaddannu. Kitaabni yoo isiin galiin footoo nama du'e ta'a. Footoon nama du'e keessumatti ilaalee goofareen isaa akkana ture jedhee akka amma kitaaba yeroo ammaa kana qaraamu irra caalaan isaa jechuudha abbaa rabbi irraa mata godhe malee. Footoo nama du'e jechuun kitaaba hin qaraa maaliif akka qara'u hin beeku. Buluuqa hin qaraa maaliif akka qara'u hin beeku. Maal akka qara'u beeka maaliif akka qara'u hin beeku. Ijoollee maal namichaa maal taate yoo jette maa shiriyaanee gaafan jedha. Wanni itti qaraatuuf yoo siin galle maal isaa eeyyame iddoo kamiin isaa irraa eeyyama. Kanaaf kitaaba qara'uu keessatti haasaa danuusaa haasaa silaa namni sagantaa dheeraatti fudhate utuu waan kanarraa sa'a 10 haasa'inaan naan jettanii sa'a 10 guutuu nan haasa'a. Sa'a 10 maaliif jala waan dhibamnee jirru waan ta'eef. Hawaasa keenya mee kitaaba isa Umarul Faaruq barreesse kana ulee maaliiti ulettiin jedhee ulee injifannooti ulettiin sun ulee maaliiti eenyuun eenyuun isa jedhamu wajjin achi keessa maqummaan isiitu ulee ulee maqaan moggaasaan hulaa namni ittiin kitaabatti seenu keessaa isa guddaadha moggaasaan. Waa dha'uufis waa dha'uufis ulee waa kitaabni ulee wayiin dha'an jechuudha. Maal inni waa lama kaastanii uleedhaa fi kan amma kaastan jecha waan waa ittiin dhahan hidhannoodha. Ustaazni hidhannoo kaasee Ustaaz Jamaal immoo ulee kaase. Jalqabumaayyuu qaalama jedhama hayyoonni akkas jedhaniin qaalama qawwee fi qalama jedhama. Qawween nama tokko ajjeesti. Qalamni jila biyya guutuu balleessa. Qaalamii jedhamee beekama. Dhaloota ganaa dhufullee. Dhaloota asiin dura darbee seenaa dhaloota asiin dura darbee seenaa isaa ajjeesa. Dhaloota har'a jirus jiruu isaa balleessa. Dhaloota uf dura dhufus karaa isaa harkaa balleessa. Kanaaf hayyoonni maal jedhu qaalamaan keessaa qaa tokko qabadhuu jedhan. Qawween tokko nama tokko ajjeesa. Qawween biraas yoo dhufe nama lammaffaa ajjeesa. Kitaabni tokko garuu biyya guutuu ajjeesee deema. Kana waan ta'eef sadarkaan kitaaba hidhannoo ati jennaaniini naa dhufe. Hidhannoodha. Kitaabni hidhannoodha. Hidhannoo akkamiiti? Hidhannoo rasaasni isaa keessaa dhumuu hin dandeenye. Hin dhumne. Yoomiyyuu. Taa'ee taa'ee of oomishu. Taa'ee taa'ee of oomishu. Akkana kunoo. Hidhannoo immoo har'as yoo barbaachisaa ta'e biyya ijaaruu danda'u. Akkan. Bitattis mirgattis hundaayyuu qajeelchuu kan danda'u. Kanaaf qaalamii kana keessaa qaa irra guddoodha. Keessaa qabachuun dirqama kennaa jechuu barbaadeeti hidhannoo jennaan. Waa xiqqoo sitti dabaladhu egaa. Mucaan kun mucaa guddatu nu guddisaa jechuu isinitti dhaammanna. Kitaaba isaa dubbisuu qofatu hin ta'in maaliif akka barreesse namni kun of barreessa irra caalaan isaa. Of haasa'a bara. Ofuma haasa'a bakka jiru sana irraa haasa'a. Isaan immoo bakka madda irraa beekumsa biraa itti guduunfattu lafaa qabda moo itti jirtaa jechuu isin dhaammanna maaliif jennaan umriin isaa umrii ammallee waa kunuunfatu guddatu umrii ammallee gara fuulduraatti illee bu'aa guddaa hawaasa kanaa buusu jedhee waan eeguuf fangaa fi kana gaafadhee bakka irraa madda gurguddaa isaa hayyoota beeksota culamaa wajjin hidhata jajjabaa qabaachuu isa barbaachifte jechuun dhaammadha. Kitaaba biyya keessatti ba'aa jiran hunda isaa isa nuuf barreeffames isa nutti barreeffames isa nurraa barreeffames akkasumas kitaabni tokko waggaa darbe madda walaabuu dhaynee hoborsotti uummatatti dhaammannee turre. Hawaasa keenya kanas qubanuu qabadha. Waan naannoo sana keessatti ta'e ani dubbadhu kitaabicha haasa'u baheeraa maxxanfame barreeffamee dhume jedhanii akka majarii jirantu yoo akka inni maxxansine godhe inshaallahu rabbi jedhe maxxanfamnaan isin bira ga'uuf ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.